Ilmi namaa dhugumatti ilmi dhiiraa tokko Fuudhii. Raachee wagguma muraasa fuudhii. haga kana keessatti maybe Raachee fuudhii. torba nama dhibba Raachee shan akkana fuudhii. biiftu 500 namni ni danda'a doktar yeroo muraasa keessatti sanuu daqiiqaa dhedheeraa sun ilmi dhiiraa haala fayyaati irratti akkami wanni kun fayyumaan akkas godhe obboleessi keenya ambaasaadarri keenya leader gootni Ikooder Giinii kun. An viidiyoo sana ilaalle. Linkii si ergu linkii si ergu guutuu jira dhibba Linkii afurii godhe. abbaa ta'e kan hundumaa shamadadee kaawwateera Fadiloon. Linkii si ergan ishee kan barbaadeen si An erginaa an erginii faamii jedhu Faadil hin erginii. No usee nama kaanitti ergu an Warallaan. shamarran qofaaf erga. Dhiiraaf hin ergu dhiira Naahomiif keessaa ergaa doktar Naahomiif ammoo ergaa. doktarri waan doktara No ta'eef waan fayyaa haa Faadil xiinxalu. Naahomiif ergii Naahomiif ergii. Yaa Naahomis doktara baate Wai, amma akka Naomitti doktara. ergi, Naom siif erga yoo barbaade. Jalqabumayyuu kan dubbii fide Naom doktara yoo bar barbaade siif hin erga. cabaa hin cabu jedhee. Garuu doktari abee Naomitti Naahomiif ergi ergaa Naom yoo Naahomiif ergaa. barbaade siin erga kan doktar warra darbee confidence siin erga. Naahomiif no no no. Raachee Naahomitti baasee ergaa viidiyoo viidiyoo geemii raachee taphataa cufii. viidiyoo geemii tapha guddaa. Anamaaf natti ergu. Maal laa Ta'u godhu? Naahomiif ergaa Naahom. Naahomiif ergaa. Garuu dhugumatti mee akka doktorootaatti waan kana nuuma ilmi namaa akka danda'a dila kana 500. It's not easy. Maybe kuni waan viidiyoo qofaan lafa jiru sanii ol ta'uu mala sii gala. Nuyi waa'ee dhibee malee yoom waa'ee wanta wantaa baranne Fadilo. Doktarii barate kana dura doktar akka gaarii nu ibsaa ture doktar naaf yaad. Rakkina waan meeqa suu qabnu amma waa'ee namicha kanaa sabnaa deemnaan deemne. Wanti namichi kanaa bar wanti namicha kanaa bar salphaa miti tabba wanti namicha kanaa bar. Garuu waa gaafa dhagahu Wanti namicha doktar naaf kanaa bar yaad tabba mataa keessa salphaa dhaabne miti. waa barreessita jedheen eegaa tureem. Naahom Ani amma naaf akkuma yaad qalbii gaafadhee linkiidha argani beekta. an gaafa waa'ee namicha kanaa dhagahu situ sammuutti na dhufe dhugaa rabbi. Dhugaa Dandeetti rabbi maalii wal fakkaata? Ani naaf amma yaadtu giseen sammuutti arge na niin dhufe rifadhe tan niin waan rifadhe barreessitu anuu jedhee doktar eegeen giseen arge. dadhabee. Niin nehe doktar naaf yaad agarraan niin nehe anu. Maaliif nehe garuu doktar? Gaafan wanta namicha dhaga'uu Olaanaa siifin erga Naom bakka kun ta'u sammuu irratti dhufeen as chaggaali no. Linkii Gurbaa linkii siifin erga ante ta'u. namni bar namni bar garuu nun beekante dubbatu malee. Naaf yaad garuu akka maamma yoo namaaf waan barreessine maaf waan barreessine naaf yaad dhugaa rabbi an viidiyoo waa'ee namichaa gaafa dhaga'u situ sammuutti na dhufe. Then barreessite jedhee eegeen dadhabe haa maaf explain hin goone waa'ee Garuu fayyaa doktar irratti haga normaala ammaa waan jedha. isaa waan isaa post hin goone waan namicha sun ilaallate. Baay'ee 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 yeroo yeroo Dooktar Naahomiin cabaa hin cabu jedhee እየጠበኩ ነው። ፖስት hin ጎዲ caba ናፍ ያድ ምንነት ነው? hin caba jedhee sana yeroo Dooktar Naafiyaad hin caba jedhee sana Nuti Aleeksi taayee iddoota jechaa turre barkaan maaliif isa ibsu caalu. nuti si naasofna gidduu gidduutti. Hiiktu maaloo? Baaltizaar maqaan isaatu kaddaati yoo Baaltizaar. Amma chaalenjii isaa tokko ijoolleen Afrikaa tuniif uummanni Ameerikaa dargaggeessi balleessee ni bar chaalenjii akkana harka akkanatti qaxxaamursiisan tokko. By the way, Raachiin garuu ijoolleen dhiiraa baay'inaan itti gammachuu qabdi hedduu harka beektaa sooshaal miidiyaa irra maaf akkasii dhiirti gammadde doktar waan kanatti. Dhiironni akka jiru gammachuu. Akkanarratti akkanarratti Amma raacheen gammachuu isaa haala adda addaatiin ibsachaa jira. Simi anjii garmaa mutana. Raachi baay'ee. Ay yeroo yeroo ati hin caba jettee post gootee sana yeroo sana dur jechuudha. Qaamni saalaa dhiiraa hin caban jenne. ከዛ mucaa wayii sirba maal jedhu otoo naa ergite gaariidha. Of eegii yaa goota gosa. Wayyoo. Manni alakkaa'u. Kan kee manni alakkaa'u raachi. Bakki wanna lakkaa'u. As barraa. Fiilii koo akkaawuntii haaraadha. Achi animmoo maalan jedheeni of eegii haga tokko kan yeroo naan jettu yeroo sirbi kee kiyya akkuma haaraa baheen ture. Kan ayyaantummaan qabu hin eeginaa hin cabuun jedheen. Kan ayyaantummaan qabu hin eeginaa hin cabuun jedhe. Barraaq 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 jette isheen ከዛ በኋላ አይ ራጅ Ay, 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 ay. Baay'een ati baay'inaan jechaa jiru. Mindin ነው maaloo dhayi? Maaliif Dhageen jalaa biiftu. የምሬን ነው. Viidiyoo namichi sana search gootanii ilaalaa ooltu asirraa anas taa'ee dhaggeeffannaan biitti bahi dhaqee akkoo geetti ikiraa. Biiftuu namni nan gaafatin hin jiru. Namni nan gaafatin hin jiru. Ergii jaani. እንዴ biiftu bahi kun safuudha ምናምን inboxiidhaan faa maaltu maal ta'e? Irra guddaan isaanii warra naa ergi jeeqat godheen ol dhaabu jiru. Baraane hanga ammaa takka illee nagarre takka nagarsiisu warra jiru. Waa'ee namichaa gaafa naga'u jechuudhaan naaf yaadtu sammuutti na dhufee feesbuukii isaan deeme homaan dubbanne nan dhiisee nan taa'e. Nama meeqatu viidiyoo namichaa argitee argiteetti namicha 400 sana. Haa ma beektuu laaltee jirti dhugaa. Yaa argeera maa inni birqiidha moo asirratti tiktookii irratti hin arginu. Abshir abshir. Amma dhufanii boksiidhaan ergi jedhu gaa. Naahomiin bira jira deemaa achi isa biraa fudhaa viidiyoon namichaa. Ani ani viidiyoo tokko illee nagarre dhugaa. Viidiyoo akkasii yeroo barbaadan viidiyoo akkasii yeroo barbaadan viidiyoo akkasii yeroo barbaadan kanaan duras kan isin darbe yoo jiraate Dr. Naahom bira deema. Ani viidiyoon tokkoyyuu na bira hin jiru. Moobaayilii koo sakatta'e borganam. Part one, part two, Dhugaa part rabbi garuu በጣም shocked ነው የሚያደርገው. Baay'ee nama dabbara wanti namichi godhe jechuudha. Yeraachee alleኝ karraashee nan No qaba. naman dabbaru. Biiftuu naman dabbaru. Ara zimma biiftuu baay'ee nama dabbara dhugaa rabbi. Maaltu nama dabbaraa biiftu? Ara isheen dhalli namaa tokko waan akkasii akkamitti godha dhugaa. Bineensuun godhu akkas. Ati gootu West Africa Biiftuu bineensi ittuma hin jiru harree magaalaa keessa waliin ari'u. Fabi, Bona, Equatorial Yaa. Guinea deemtee beektaa? Een beeka. Akkamiin namoonni naannoo sanaa? Uummanni uummanni normaaluma uummatuma Naayijeeriyaa wanni kun commonidha baraasis Naayijeeriyaa military keessa dhiyoo tanaa waan akkanaa bahe inumaa inni uummata pornographytiifuu erga jaa nama hedduu wajjin waan akkanarra qaban. This is normal West Africa uummanni waan akkanaa kana qabanii amalaaf qaban. Dhiirummaadha jechuudha isaan biratti. Ijoolleen teenya hedduutu jira bara airline isaanii maintain goona. Nama hedduu jira biyya sana. Equatorial Guinea. Garuu ani hundarra ka ajaa'iba natti waan biraallee rakkoon qabu jaartii isaa obboleettiisii haadhasii obboleessa isaa jaartii isaa hiriyyaa isaa jabaa jaartii isaa jechuun namichi qooyi bismillaahi 400. Chamotti waa'ee isaa bakka. Of course itti bu'ee qorachaa ture. Impressed. Waa malee. Ay, kuni egaa rakkisaadha. Dhukkuba akkas nama godhuu jira doktor. Dhibee biraan isa. Bro, amala akkasii qabdaa? Qabu sila. Amala akkasii qabdaa bro? Raachee hin argine namicha Amala jajjaasiin. akkasii qabu ni hirrifadhe gizee like gizeen dhaga'u taariika takka takkaan. Just qoosaa fida. Anyways,